Ashamar kafuunee daawwattootaa fi kabajamtoota leensaa mul'unaaf hamdii jirtu nagaa keessanii anis nagaa kootii galata waaqayyoo nagaa keenya ta'ee eebbifamu cararii ta'e jechuudha. Maggaarajaa gadan deebisamulee chaanala kana afara wartaata subscribe godha. Maatii keenyaatti makamaa isiniin jenna. Cararii ta'e akkasitti taa'u malee basuma hin cararii jechuudha. Maalan gochaa jira channel kana afara wartaata subscribe like share comment gochuun dagatina video kan gaya dhumatti daawwadhaa isiniin jechuu barbaada. Akkasuma wayyanatti fakkaata. Kanaaf jechuudha guyyaa mataa koo erga obboleessi koo na dura boqotee mataa koo kunuunsee isin beeku bira ga'ee isin beeku dhaadhee isin beeku hiikamee uma jiraa jechuudha. Akkuma argitan kana anumatu dhiqatee iddoo lamatti kukkubba ishimadha malee jechuudha. Wanti nani bira ga'e tokko illee hin jiru jechuudha. Guyyaadhaa garuu wantiidhaaf hin dhufe jechuudha. Kunoo maashina qaba. Maashinaan lalaafisuuf hin dhufe jechuudha. Maashinaan dhiqadheera. Maaliif qibaatees dibachaa hin jiru ammarraatti jechuudha. Waan natti ka'anii jiraniif jechuudha natti lolanii jiru. Dubartiin hulfii qibaatii malee hin ta'u. Yookiin dhadhaa mataarra kaawuudha kaawwachuudha maanni jedhanii natti lolanii jiru jechuudha. Kanaaf daa'imni garaa kee keessa jirtullee sammuu keerraa waan fayyadamtuuf nyaatatti nyaatte waan fayyadamtuuf akkasittiin sin baasu jedhanii natti ka'an jechuudha. Kanaaf ani immoo guyyaarraa dhiqadhee mataa koo sirreeffadhee qibaatii xiqqoo ishee asitti gadi naqaa jechuudha. Maa gochuun qabu ji'a lama guuteera waaqayyaa toluu maal godhureeti waan fide immoo waaqayyoon eeshi jedhanii fudhachuudhaan isiniin jedha. Maashinaan yeroo sirreessu na duukaa bu'aa maashinaa akkasiis immoo akka bitattan isiniin agarsiisa jechuudha daawwattoota keenya. Gad jechuu hin danda'u. Taa'ees eenyu ta'uu beeku waan dhiise jechuudha. Na duukaa bu'aan isiniin jedha ani waan hunda isin agarsiisa isin ilaaluudhaaf qophii taanaan jechuudha. Angan gaafa da'ee ka'utti waan isin agarsiisa jechuudha. Kunoo akka haala kanaan fileetanini deebi'ee maashinaan irra deebi'ee maashinaan lalaafifadha jechuudha. Erga gaafa obboleessi koo na duraa boqoteeti bira ga'een beeku mataa koo bira namni miicca malee yaa qibaatii yaa maaliin hin jiru jechuudha. Mataan koo keessa daaraadhuma foroforii durayyuu nan qaba. Amma immoo baay'ee natti baay'ate jechuudha daawwattoota keenya. Mataan koo illee badaa dheeraa miti galata waaqaan ga'a. Mataan bareedan qabamaan jedhu dheeraas miti gabaabaas miti ni ga'a jechuudha. Ni ga'a kennaa waaqayyoo ni ga'a jechuudha. Guyyaa kaleessaa immoo baay'ee sin bohaarseera viidiyoo mudunaa wajjin hojjannes isiniif kan lakkisaa piraankii ajaa'iba irratti hojjedheera. Argitaniitu jalqaba isaa jechuudha. Jalqaba isaa isinii gadhiiseera. Paartii lammaffaa isaa immoo ganaa isinii gallakkisaa jechuudha. Kennaa viidiyoo baraabe qaba. Isiniif kan gadhiisaa baay'eetti bohaartanii mudunaan maal akkana godhe jechuudha. Kanaaf jechuudha daawwattoota keenya har'a immoo qulqullina koo eeggadhee zanaa jedhee taa'aa jechuudha mana keessa. Mataan koo keessi baay'ee foroforii itti baay'ate jechuudha. Foroforii waan balleessu natti hima. Ani garuu addeenyuma jechuudha. Addeenyuma maal jedhama? Addeenyumadha waan biraa miti. Maaliif hin dibadhu wanta ta'eef jechuudha. Ijaan hin dibanneefi. Ijaan hin dibanneefin isiniin jedha. Gola keessas isin agarsiisaan jiraan jedhanu. Kutaan jira gara sana jechuudha. Kutaa biraatu jira. Kutaa 3, 4 manni keessa kutaa 4dha. Duuba immoo gola shaaworiiti jechuudha. Shaaworiin isinitti mul'achaa illee hin jiru. Iddoon kun kutaa ciisichaa fi gara sana immoo achi seenee mana mi'aati. Achiin immoo qaxxiloo mana shaaworiiti jechuudha. Daawwattoota keenya. Egaa manni keenya qababbi nuti jedhe ergaa karaa yaa'anii isa garasii jechuudha. Ingaa galata isaa ni ga'a jechuudha. Ni ga'a.
Eesh amma immoo maashinaanin godha jechuudha akka nama mana yoo ta'u sirriitti mul'ata ta'u hin beeku garuu hundi kanaaf hin beeku. Kun maashina isa kanaanii jechuudha. Maashina kana yoo dandeessan bitadha. Baay'ee bareedaadha. Infilasii in tokkosas jechuudha. Infilas in tokkosas haala kanaan argitanii. Gaamma Kita itu jauh turunnya. Qalamiin mataa korraa hin banne ammarraa jechuudha. Qalamiin mataa korraa hin banne ammarraatti jechuudha. Daawwattoota keenya irra jira. Ammarraatti irra jira jechuudha. Kan hin Dubaayitti dibadhee galee qalamii diimaa ta'e xiqqoo wantiidha jechuudha. Argitanii? Tokko naaf iddoo kanatti akkasittiin haala salphaa ta'een mataa keessan laslassi gochuu dandeessu, laaffisuu dandeessu. Akkuma argitan kana baay'ee na laafee jira jechuudha. Iddoo kanaan eegne tokkoon naafa. Garuu mataan koo keessi dibatan qabu ergan laaffisee dibadha jechuudha. Ergan laaffisee nan dibadha. Tasiisa nan xumura jechuudha. Tokko gubbaatti naafeera. Isa xumureeni
sin agarsiisa jechuudha akkaataatti hojjedhu jechuudha. Nana duukaa tura. Kun daawwattoota keenya haala kanaan bareechadheen jira jechuudha. Akkuma argitan kana bareechadheen jira. Haaluma salphaa ta'een jechuudha manuma keessatti akka waan tokko see ta'eera jechuudha. Maashinni isaan tokkosaa otoon tokko tokkoon kanaan isattiin xaqallalanis qaba. Isattiin dadachaasanii jechuudha kana qaba garuu ingoona jechuudha. Zimmee mancallisee mani filee jechuudha. Ittiin filee infilasi akkuma argitan kana infilasi argitaniitu yeroo tokko sin agarsiiseera. Isa kana bitadhaa warri mataan keessa wal xaxee sin rakkisu. Ani wal xaxee iyyuu bichaa yoo toon ta'in foroforiin isa badee mataan koo addeenya qaba jechuudha. Waan addaatee jiruuf keessisaa. Kanaafin haala kanaaf fayyadame jechuudha. Sin agarsiisu akkatti bareedee jechuudha. Isa dura koffi jedhee na rakkise amma akka barbaadetti hin qabadha jechuudha. Na illee qibaatii tokko dibee hin beeku erga ji'a lamaati. Haala kanaatiin bareechadheen jira jechuudha. Akkuma argitan kana sirriitti hin qabne malee jechuudha. Haala kanaan bareechadheen jira jechuudha. Akkuma argitan bareedee jira jechuudha. Chaanaala kanaaf haaraa wartaatan subscribe godhaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnu nagaatti tura. Like, share, comment gochuun dagatiina. Viidiyoo biraa yoo naqanna'e viidiyoo isa kana kaleessa pirankii paartii lammaffaa isinii gadhiisaa yoommoo eenyutu eesuma kana isinii gadhiiseen booda isa sana gadhiisa jechuudha. Nagaatti tura. Ciao bye bye. Nagaatti naa tura.